የተፋቱ የዛሬ 4 ወር ነው የተፋቱ። ልጅቷ የጠፋች ከስራ ቦታ ነው። ልጁ ትላንትና ሚስት ስላገባ በዛ ምክንያት ነው ይሄ ነገርም ሊደርስባት። ሳውዲ አረቢያ። ሳውዲ ነው። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo kana amma xumuraatti ilaalaa. Mucattii guyyaa kaleessaa TikTok irratti maraatti godhanii jallattisan sana jechuudha. Suuruu jaarsa sii bichaa qabattee mana madaamitii baate. Kuni jaarsa sii irratti argitan kuni keeppii godhatee akkana haasaya. Isiin garuu sababa isa maraatti ji'a 4 dura addaan bahanii kaleessa fuudhii qabattee mana hin maraattee fotoo isaa qabattee mana dalagaatii baate. Dhageeffadha haasaa isaanii viidiyoo kana hamma xumuraatti. የልጅቱ ብሔር ምንድን ነው? Ajaa'iba bar wallaahi. ኦሮሞ። ኦሮሞ ናት። አንተም ኦሮሞ ነህ? ኦሮሞ ናት፣ ግን አማርኛን ትናገራለች። እንዴት ወሎ ውስጥ እንደዚህ ኦሮሞ አለ እንዴ? ወሎዬ ነች እኮ ነው ስሉ የነበረው። የሰፈር አሁን ብሔሩ ምናምን ለእኛ ፈልገነው አጀንዳ ሳይሆን የሰፈር ነህ አንተ። ሰፈር የት አካባቢ ነው የትውልድ ቦታ? የትውልድ ቦታው በጤ ከሸዋሮቢት ርቀት 20 ኪሎ ሜትር ላይ የምትገኝ፣ ከአጣዬ ደግሞ ወደዚህ በስተሸዋ በኩል 25 ኪሎ ሜትር ላይ በጤ ትባላለች። ሰንበቴ ወረዳ። የሰፈሩ ልጅ ናት ልጅቱ። የሰፈሩ ልጅ ናት። ሁላችንም የአንድ ሰፈር ልጆች ነን። ይሄ ወንድሜ ነው እኔ ጋር የምታዩት። ቤተሰቧን ትተዋወቃላችሁ? እና ደግሞ እሱም የሰፈሬ ልጅ ነው፣ የልጅቷ ባለቤት ማለት ነው። Okay፣ አሁን ቆይ፣ ቤተሰቦቿን የእሷንም ያውቃሉ አይደል? አሁን መደወል ይችላል፣ የፈለገውን ማናገር ይችላል። አገር ቤት መደወል ከፈለግ ይኸውልህ ከዚህ ልጅ Egaa haasaan kun kan taasifame live gubbaarratti jechuudha, halkan edaati. Mucaan isii maraatteef ka footoo irratti amma isiin qabattee manaa baateef kuni mucaa amma keeppii duubatti zorsee haasa'utti jiru kan Oromoo Wallooti. Ammaayis immoo bultii waliin ijaarratanii odda wal hiikanii ji'a 4 jedhan. Ji'a 4 kan isiin aaraa turtee aaraa turteet gaafa inni fuudhee dhageettu mataan isii shir jedhee jechuudha. Har'a immoo garuu mee argatan fuula isaa irraa gaddiin mul'ata? Gaddiin mul'atu. Obboleessis illee dubbatee jira. Sagalee obboleessis illee isiniif ka'a, viidiyoo kana hamma xumuraatti dhageeffadha. Obboleewwan keenya shamarranii jechuudha. Dhiira abba fedheefu si jaalataa miti xingirra baasaa haa jedhu bakka hin kennina. Dhiira abba fedhee jaalalaaf jettaniitiin sammuu teessan hin dhabina. የፈለገ ለምን አይሆንም xingirra haa jedhu, fayyaan ta'e takka baateenaan hin deebitu. Haa badu haa deemu wanni bade, ati fayyaa ta'e atilleen akka inni filatee hin fuudhetti ati filattee heerumu carraa guddaa qabda waan ta'eef, dhugaa dubbachuuf imimmaan qabatu dadhabee kana kalee ilaalee kalee soraa viidiyoo kana har'a yoo argummootiyyuu girri mana jedhe daranuu boo'e jechuudha. Sababa bultii isii inni irratti fuudheef jechuudha walii hiikanii. Dammoo dhiira jaallattan hin jaalattan miti ittiin qoosina, jaalalatti illee hin qoosina. Yeroo bultiin hiikamu eegaa haga kana jaalattee amma maraatuu keetti, yeroo bultiin isii hiikamutti maaliif cal'isuun isii mali maa cal'iste? Daftanii bultii keessan jaalalaa tokko bultii yoo hiitan fayyaa dhabdan tokko akkanattuu hin beeksise. Bultiin akkasii waan ta'eef yoo murteessin bultii keessan illee hin diigina, gaafa diidan immoo obsa godhadhaa, hin maraatina. Wallaahi gaafa jalqaba biyyaa ba'uun akka of duuba deebi'ee yaada na taasiste. Tokkoffaa jaarsa siiti jechuudha. Suuraan isin harkaa qabdu tun jaarsa siiti. Riyaad irratti har'a viidiyoon kun kan waraabame har'a. Mee biyyoon viidiyoo kan har'a gadi hin dhiisin malee jechuudha. Har'a waraabame. Har'iin kun guyyaa Qidaamee jechuudha. Fakkeenyaaf har'a gadhiisuu qabuu danda'a viidiyoocha kana. Qidaamee har'aa kana waraabame. Namichi Arabaa Riyaaditti jechuudha. Osoo suuqa deebi'u, uumama bibbitee deebi'u karaarratti argee galeenii jetti mucattii bira jirtu, mucattii mana jirtu Abashaadha akkuma dhagatta sagalee isii. Maal isinitti fakkaate? Amma wallaahi dutiin kun gaafa biyyaa baanu hanga biyyaa nu yaadamne caalaa nutu as taa'ee yaada. Sababni isaa namni nu bira jiru hundi isaanii alagaadha. Warri biyyaa wal biratti hafanii walii hafan. Nuti garuu alagaadha. Yaan immoo deddeebisee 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 nu hiraarsee jenna. Ani amma yeroo kiyyatti wallaahi imimmaan qabachuu dadhabee, wallaahi viidiyoo irratti malee ani viidiyoo cufee imimmaan qabachuu dadhabe. Yeroo kiyya sanatti ani waggaa tokko imimmaan jarraa akkana na hin qorre. Namni naa bilbilu tokkochi hin jiru yeroo san jechuudha. Hunduu bilbila kee argachuu hin danda'an, jalaan kaasan dammoo. Nama tokko naa bilbila, inni sun eenyu? Abbaa manaa kiyya kana qofatu naa bilbilaa jechuudha. Inni qallaal naan bilbiluu obboleessa kiyya jedhee waan ta'eef nan dhoorganii osoo natti kennanii takka takka yoo inni naa bilbilu yookaan naan bilbilan. Waggaa tokko osoo himaa jarraa nan qorin guyyarraa yoo hin boo'in akka salaatati. Salaata yoo qadaa goote sitti hin tola akkas jechuudha. Qadaan godhu jechuudha. Boo'aa ture. Maaliif yeroo sanitti akkamitti maraatiin ani kan jedhu amma gaafii natti bi'atee tan akkana yoo argu wallaahi nan gaarramne noormaalidha. Angisee san akkamitti maraatiin rabbiin kun na jaalata jedhu warabbal kaaba. Kan yeroo san nan maraachin na jaalata jedhu yaadan seenaa kaa yaadan seenaa takka biyyaa ba'een beeku. Baqa wanni isaan haasa'an afaan hin beeku amma na fakkaata ittiin warra haarawaa biyyarraa ba'aa jiru kana warra haarawaa biyya Suudii deemaa jiru kana amma obboleettiin tiyya haarawaa deemaa jirti biyya Suudii dhugaa dubbachuuf an itti himee jira waan jira hasaabee itti himee jira ulfaataadha biyya ormaa ulfaataadha isaan salphama sehan argitanii ijoolleen ammaa hanga nu dhiisan obsan qaban hanga nu duraa waa hedduu obsinee bira kunne sana isaan obsan qaban hin obsan osoo obsa qabaatanii dafanii sammuu isaanii suxashin jechuudha ijoollee hedduudha takkaa lamaa miti ammas ijoollee bakka hidhaa jiran jechuudha amma warroonni mana hidhaa deemanii galanii yoo himan achi maraattu waan birii jedhan akkanaa kanniinii jechuudha. Na haara warri biyyarraa bahu obsa qabaachaa hin jiru. Rabbiin obsa isinii haa kennu keessattuu biyya Suudii tanarratti xiqqoo waan haalan kennallee hin tolleef haalan ama araballee hin tolu. Haalan kenna akkamii hin banna nuti baay'inaan miti. Sababa an waa hunda qabaa fira achii qabaa nama jaalladhu faa qabaa nama na janaajjane qabaa obboleettii qabaa ani baduuf miskiinni aanaa aali hin qabnellee cunqurfama mana arabaa keessatti isilleen hin baddi jedhamee jechuudha. Baduu miti ka gara deemtuu hin beekne. Gabbaatee baduu miti ka mana san keessa iyyuu deemuu sodaattu hin baddii waan jedhu araba keessa waan taa'ee jiruuf hin azaban ijoollee keenya keessatti ijoollee Itoophiyaa baay'inaan silkii dhoorgatanii sababni silkii dhoorgatanii maaliif hin baddi jedhaniiti. Sababa nuti bannuuf nurratti sirriitti balbala nama cufamaa firii nama godhanii nama eeganii eegumsa baay'ataa namaan bilbilanii waan garagaraatu jira. Kana wajjin ijoolleen keenya amma dhufaa jiran kun biyyarraa rabbiin isaa waliin haa ta'u suuraa jaarsisii bichaa qabattee manaa baate yaada isin hammam yaadni isii miidhaan suuraa meeqan biyyaa baate suuraa jaarsi bichaa qabattee matalleen hiikkatee jaarsasii suuraa qabattee deemtu si yaaddanii garuu wallaahi qalbiin na cabeen garaa na nyaatte hedduu kana jechuudha uf kiyya natti fakkaate ana natti fakkaate an gaafa ala deemu jaarsi kana yoo biyya jirutti halkan takka sagalee isaan dhageenye osoo hin dhageenye gaafan bulee kalaas halkan san naa hin bari'u jechuudha baay'een cinqadha naa hin bari'u jechuudha akkuma mucatii tanaati naa hin bari'u haga ganama dubbisuuf mana barumsaa ganama subii yoo deeme mana barumsaa sana dhiisee kaardii soqaa ba'an jechuudha yuunifoormii godhatee ijoollee hiriyoota dhufanii balbala dhaabbatan ani immoo kaardii soqaaf ollaa jira jechuudha nan dandeessisu waan ta'eef jaalalli dhugaa immoo yoo san jirti. Wallaahi rabbi isii laaffisee ka rabbiin isiidhaaf haa laaffisu ammallee yaada isallee ta'uu danda'a cunqursaa garagaraa wajjin yaada isaa beeytanii maraatuun turoma yeroo lafichoo taatu yoo maraatee anama waan yeroo lafichoo jaalladhee waan yeroo lafichoo mataa kee kana na baasee na buusee na yaaddessee na hiraasu kana gaafa maraadhe waan san qabadhe baha gaafa maraadhe waan san afaanin jedha yookaan nama yoo san akkas jaarsan afaanin jedha waan nama raayisan afaanin dubbadhe yookaan harkaan godhe yookaan waan akkasii san isinii galaa miti na waan akkasii sanii maybe yaada abbaa manaa isillee ta'uu danda'a jaalallee isii ta'uu danda'a wallaahi rabbiin isii haa laaffisu akka hundattuu sammuun tun takka saattee jennaan namaan deebitu obboleewwan tiyya biyya ormaa keessatti hin yaadina kalaas kutattanii erga biyyaa baatan hin yaadina rabbummaan isinii haa laaffisu irra haaraa biyyarraa baatan biyya ormaa hundi qormaata xalaballee baatu qormaata xalaba keessattillee qormaata keessattuu yeroo ammaa Suudii keessatti xalabaa gadi hin lakkisinaa biyya keessanii deebi'a nama isin jaalatu wajjin ka jaalattu wajjin daaraa haraa malee xalabaa hin badinaa biyya ormaa kana Suudii kana keessatti faa hin jiru hojiin warra xalabaa badeefiyyuu hin jiru akkasuma Dubaayitti illee jechuudha obsaa hamma dandeettan tokko obsaa dalagadha dhugaa dubbatuuf birriin barakaa qabdullee birrii obsaan dalagamte birrii firii taatanii dalagattu osoo hin taane birrii obsaan dalagattan wa'iin godhachuu dandeessan amma warri badhee bahee birrii guddaa hojjetaa hojiin arganna jedha akka barbaaduuf godhaa kira jira nyaata jira uffata jira hojii dhabanii mana taa'u jira birrii namaa hin qabatamtu garuu immoo yoo obsaan teettee mana madaamii keessa teettee hojjette wacii hundi isaanirraayi birriin tanteessuun akkasuma sii teetti atillee nagaa kan keetiin teetta humnaan dadhabdullee. Sima rukutin malee arabni dadhabbiidhaaf hojii filadhette hedduu keessan argan boo'an amma ijoolleen hedduu qabu. Boonneetumaan nullee akkanuma baranne itti baradhaa isiniin jechuu barbaadan. Boonnee akkasii maan kee lakkuu yaasnee waggaa takka ji'a takkaa waggaa takka guyyaa takkaa ji'a tokko osoo addaan hin kutin boo'an garuu jechuudha. Waan arabaa keessatti wallaahi namni natti hin bu'a. Namni amma Addaraashaa nama sanaa waliin gad lakkisa. Tokkoffaa lakkoofsa keessan barreessaa. Bakka akkanaatiin nu argattan. Shaaraa akkanaa irra jirra. Hin jiraa miti. Qabalee fi qootii fi lakkoofsa manaa hunda barreessa. Maaliif yoo dhuguma followersii fi yoo dhuguma likeiidhaaf hin taane namni sun akka qarqaaru barbaaddee viidiyoo nama sanaa gad lakkisaa jiraatan viidiyoo mucaytii tanaa akkana gad lakkisuun gaarii miti dhugaa dubbachuuf. Hayyee gad lakkistee qarqaarsa midhatti kanaatiif miti. Namittiin tun amma hin himne lakkoofsa ofii hin himne Riyaad bichaa jirraa jette. Riyaad eessa jirti? Riyaad naannoo kamiin jirti? Riyaad takka moo lama? Riyaadiin kun bakka meeqa jira? Kutaa meeqatu jira? Kana takka osoo irraa hin himin Riyaad bichaattee gad lakkistee achirratti bootte. Mi waa gaallu lakkoofsi lammatallee ijoolleen commentiin biraan kennaan lakkoofsa dhiistee oduma biraa barreessite. Hanga lakkoofsi kun kanaan argattan kanaan bilbilaan jettu miidiyaan gurguddaan har'a soqaa jiran jechuudha. Miidiyaan gurguddaan soqaa jiran. Warri argamee cinqataa jira. Micattiin viidiyoo micattii gad lakkistee adaraashaa nutti hin himne jedhanii rakkachuu jiran jechuudha. Maal jechuudha? Hedduun arga ijoollee Oromoo irratti illee amala akkana. Waa gadi lakkisan rabbii jedhaa share godhaa comment godhaa like godhaa. Rabbii kamiif jedhaniiti ati rabbii kamiif jettee waraabdee gad lakkiste yoo nama san qarqaaruuf gad lakkiste ta'e laazima maqaa adiraashaa kan kee lakkoofsa kan kee alal aqal waan biraatu dhisu lakkoofsa kan kee bakka yoo locationii ormallee sodaatte mana ormaa jiraatte lakkoofsa kan kee namni mucattii tana qarqaaruu hin danda'a. Amma mee warri kana arga cinqata ofii mucattiin dubbachaa hin jirtu. Viidiyoo biraa dabaltee waraabne. Dhugaa hedduu nama aarsa. Obboleettii teenya rabbiin isii haa fayyisu. Kan isiin jaalattillee jaalalaafis akkas ta'uu dandeetti. Rabbiin isii wajji haa jiraatu. Isirraa haa fuudhu nagaa maatii isiitti isii haa galchu. Sammuu isii isiidhaaf haa deebisu. Ganaa jirti dhiyoo jirti. ሰላም ቤተሰብ እንዴት ናችሁ? የዚችን እህታችንን ቪዲዮ በ social media ሲዘዋወር እኔም አግኝቼ share አድርጌ ነበርና ወንድሟን እኔ ጋር አግኝቼዋለሁ። እናቷን በጣም እያለቀሱ እንደሆነ ይሄንን ቪዲዮ አይተው በጣም ተጨንቀው እንዳሉ ነግሮኛል። ግን ይሄንን ቪዲዮ ቀርጻ የለቀቀችው ልጅ አድራሻ ስላላስቀመጠች በምንም መንገድ ማግኘት አልተቻለም። በውስጥም ጽፌላት ነበር፣ አልመለሰችልኝም። እና ይሄንን ቪዲዮ ካየሽው ቁጥሬ ከ profile ስር አለልሽ ወይም ደግሞ በውስጥ message መተሽ ጽፌልሻለሁ፣ መተሽ አዋሪኝ፣ ወንድሟንና እናቷን አገናኝሻለሁኝ። ይሄንን ቪዲዮ share አድርጉልኝ። ወንድሟ ለኔ ያለኝን አሰማችኋለሁ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። የኔ እህት እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? ጤና ስራስ እንዴት ነው? አማን ነው። ቅድም ቲክቶክ ላይ ቁጥር የላክሽልኝ ነኝ። እስቲ ስለዚች ላይ ጉዳይ የምታውቂው ነገር ካለሽ እኔ ወንድሟ ነኝ። እሷ ትንሽ ከባሏ ጋር ተጋጭታ ነው ጣፍታ እንደዚህ የሆነችው። እስቲ ትንሽ የምታውቂው ነገር ካለሽ አካፍለኝ እባክሽ። ቤተሰቦቿ በጣም ተጨንቀው ከቤተሰብ ጋር እየተንጫጫ ነው የዋል ነው። እናቷም ስንንጫጫ ነው የዋል ነው አብረን። ይኸው እያለቀሰኝ ነው ከሀገር ማናገር ማቅቷት ሰው። እስቲ እባክሽ የምታውቂው ነገር ካለሽ ትንሽ።